Maqaan kee duudha bishaan laga galaana haroo hora jechaa itti fufa qabda maqaa biraa garuu ati tokko waa meeqaan si waamanis bakka geessu nan qattu akkuma baay'ina kee dhugumyaa barbaadamuu kee mee eenyu kan si malee jiraatu yoo dhugaatiis ta'ee yoo dhanna dhiqatu kan sin dheebotiin oolu jira uumamni hunduu natti kori jedha biqilaan si malee akkamiin ol jedha dhukkeen safuun beeknee ijatti faca'ullee siif gaduma jedha gaafati kaatee bakka taa'een ka'u ammati caamtee galtutti achiin socho'u feetu dhundee keessa feetu fuutee deemta yookiis laaqxee ilaalta dabaree isaa immoo namni kopheen akka dhidhiitu isa goota kun akkana gootee awwaara bakka isaa barsiifta kana hunda yoo gootu baay'ee man dubbattu dhufeera amma jettaa qaqawwee balaqqee keenoof ibsita kan si beeku dafee gore falataan yeroo isaan galee kan dide immoo atuu beekta ka'a bubbee keen olii gadi bubbutta cabbiin mataa gadi rukutta adabbii fi yandoon xollessita kana darbee tuffiin kan sitti xiiqii qabate bakakkaa keetu lafa isa gate sochii keetu suga qaba jabinni kee dhuka dhaaba maddi kee hin gogu hundeen kee hin coolligu nan gogsaa yoo yaalan samiirraa bubbifta caamsituu waamanis lafarraa burqita hanga feete deemta bakka yaadde geessa hora taatee teessa hora keetiin ciifta kuufamtee arguu kan si jibbu attamiin teessaan kan isa gubbu bo'oo baasee ujummoo itti kaa'ee siyaasaan danda'u bittimsuuf kan sitti dhixe nagaatti harkuma isaan of galaa gaffate yaa abbaa ciibsaa atin deemu yoo jette kan keeti kan ta'u hi'ii lakkiin karaa yoo qabatte homtuu si dhorkuun danda'u sababiinsaa ati galaana eenyutu akka barbaadetti si dhaana ati miidhaaf hin deemtu uumamni haa jiraatuuf kan itti dhimmitu ani cimaadhas jettee tasaa of hin himtu kanaati jiidhaan gogitti karaa cuftee akkamitti wanti namtolchee wayii waan iyyaan kalaqamte kan bambantu anatu yandoo caalaa ta'u qariin ganni maaliif biyyatti deebi'ee qorqorroon kan gurra nu duuchitu waansa natu itti siyaarraan ga'ee ofimuu fakkaata oomishamuu ishee kaleessaa irraanfataa yaa jamaa jiidha fidee qilleensa arfaasaa asheetii bitaa mirgaa magariisa akkatti ganni nutti kennee deeme hin beektu hongee tolchituun kaleessaa sharaa ciccittuun ungulaalamtee kan gurra nu duuchitu maal jarana kan utubaa manaa ta'u ittisa golgaa yoo iyyan maleen ta'u warra hangafaayyuu jiru citaan mana jeeranii rooba akkamii keessaa dhimmuu ittisanii cabbii danda'anii kanas ga'an miti hin jedha bokkaan caamsuuf yeroo dhaabadhu silaa kan finfinnee odaa ol seeni kan jedhu hin jiru of sodaata garuu baay'een isaa kireeffatee waan jiraatuuf mana abbaa qabutti ol garuu akkamittiin affeera waan jedhu fakkaata kanaafuu egaa balbala dhaabadheen karfaffuu jalaa siqaa qorras dandabadhee ilaalaa hoosoof kusii magaalaa guutee kun fagootti yeroo duumessi qilleensaa fagooti eegalu asiif achiifuu gulaalamtuun jalqabdi mataa micciirtees kadhaaf gachiiftees siifin oolu ya feestaali qulqullina faaltee atis ya kaartooni mi'a waliin dhuftanii biyyan koseessitanii eeyyama kootiin ala qalaadiin fudhattanii kunooti gaa dhufeeraa na jalaan milixxanii jedhee mataan cabbiin mataan keessa kan gadi rukute kosii haree deemu fakkaata waan nama ajaa'ibu bishaan nufii xuraa'eetu kan inni biyya qulleessu yoo bareedinaas itti beeka bakki bashannanaa bishaan malee akkamiin miidhaga ati callimnaa kaan si daakaa kaan si borcaa aan immoo waanuma ta'u wallaala ati jaf jettee yeroo ciiftu garaa waaqaa fakkaattee waanuma dadhabde namatti fakkaata kan si beekus si beeka daakaa dhaadataniif si harkaa ba'uun hin danda'amu doonii hanga biyyaa ga'u baha waliin baattee teessa daangaa darbanii si keessa lixanii na keessa lixi jennaan garuu martee of jala keessa
ati haguugdee jiraachifta didaa samma geessu biroma geessitu obbarsiifta ibidda balalal jedhee arraba dheeratee waa meeqa gubee balleessee gaafa si bira ga'e yookaan gaafa ti bira geesse dafii harka laata ifannaa kee tokkoon daaraa firoonfata feetu qabbaneessu yookiis callabbeessu obsaanis sirreessu ittiin kuulatte gaafa aartii tokkummaan kaate hundeetti buqqifta kan dadhabde jedhu kan dhaabadhe jedhu gombiftee of duuba deebifta eenyu si dura dhaabatee osoo humna hin qabaatiin kan si dhaabu akkamiin habaqiin maaliin si ittisuuf deema gaarummaa kee cimina kee addunyaa guutuutti hima ajaab yaa uumamaa uumtee safuu yaa obsati galaanaaf laatte jedhina jechisiisa yommuun burqaa calala yaatu namni safuu hin beekne wayii miilla xurii dumujuun keessa ejjetu nammoo eetti fakkaatee burraaqee facaasuuf yaalu bishaantu namatti hin bu'uuf malee atillee du'atti gamte jedhina jechisiisa hidhannii fi deemsi tokkummaan godhamu diiguu fi ijaaruuf humna guutuu akka ta'e fakkeenya sirraa baratu riqicha taa jettee yeroo kan nagaan jala yaatu danqaa taanaan gaafa wal geessee dambaliitu dhayii tokkoon kan itti dhidhima sabuuftu golgataa ta'e jabeessu golfaa hartee balleessu kennaatu si badhaase ganama guuboos handaaratti gattee darbita haramaa qilleensi xalliseen qofaa wicoo kuffisuu hin dandeenye irree keetiin doonii raafti osootiin jirre bubbeen galaanarraa obombuleettiin eessaa kaati silaa antuuti gumbii hurtee nyaattu warra gumbisaa caalaa manarra garmaamti amma ishee jibbanii beektu hanga jaallatamtu himatti dhangaggooftuun safuudha mee naa ga'u egaa hojii abbaa nageessoo dubbatameen namu isa sin beektanii garaadhaa gabdanii utuu kaafne immoo biroo nuun ga'u aasaasin ittiin dheeressu wanta hedduu qaba tuujjuba guuree deemu raajii afaan nama qabachiisu kanaafuu humna bishaanii siifa kennu jedha Oromoon yeroo